Ammaan booda yuutuubumaa makaanus yoon fi hin deebine taate irraan booda yuutuubumaan dalaga jeen uummattumaa yaadu jeetiin murteessee jira baran. Waa'ee abdii nama kutachiisa maaliif takka alaasumaatii miti yaabbileetiti ati hin boo'initi waan takka illee sabbarsiise adiidhaati. Wayii maaluma isa rakkoo rakkuma tanaan. Nama dhiisan bareedaa dhiisee waan hin dubbadhu hin qabu. Wallaahi billaa amma ammatti na cite taa'uu dadhabni akka tokkoon jijjiira wallaahi laazim gisee akkas na jettu maaluma rakkoon. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Mukaanuus akka obboleen keenya qabdanii fi qabdan keessan qabdan abdiin qaba. Akkuma agartan chaanaala Yaasin irra deemtanii naannoo dandeessan dhiyoo tana biraank dhiyoo tana dhiyoo tana reefuun tana jechuudha reefuun tana biraankiin irra dalagee ture. Osuma isaan dalagu osuma Yaasin biraankiin irra dalagu jiru an biraankii ta'uu hin beekne Yaasin ayyaan kullanii na bilbiltee jalaa kaasee YouTube xiyyaa tokko tokko ta'eeti xiqqishoo booda naa bilbiliin jeeni tamaam isiidhaan jechuudha. Saniif isiin ammoo hoggumee kana bilbiltee laal mobaayila xiyyaara miskoolisiin isin garsiisa. Hoggumee kana bilbiltee miskoolisii ayyaan abdii jeeni mul'ata tamaam jalaa hin kaasne. Yaasin amma biraankii isaan irra dalagee fixate isaaf isaaf Sayidii irra wal meereeteen irra dalagee wallaahi hedduu rifadhe laakiin biraankii waan ta'eef jalaafeetiin jira laakiin isitti hin himne tamaam. Osuma biraankii isin dalagu jiru Sayid ayyaanilleen biraankii irra dawwalteeti maali yuutuubni makaanus maal ta'e naan jechuu jirti itti hin himneeti biraankii irra godhii naan jee saniif biraankii irra godhii ammaan tana waan kaardii keessaa hin qabneef. Qiyaasni itti bilbilee dhugumaa YouTube kiyya badee ayyaan ayyaan kullanii qofa osoo hin taane ayyaan abditti ayyaan marroottis ni bilbila ayyaan Mahmud jechuu isaan hunda ni bilbila saniifuu walla waan nama rifachiisaati ayyaan abdii. Oh. Hello. Oh ayyaan. Haa mustariyaa maaliin kaastu? Barreen Kam ta'e kutee? Kutee tiyya maalitti hin beekan kunis. Laa. Itti ilaallee haa idil reefuun tana hangaan telefoona si jalaan kaasin hunda Sayidii fi Yaasinii wal dubbisu jira. Dadhaban kaattuma jiran ilaa ammaatu. Mee wallaahi jee maali ati linkiitti dhufee maaltu sibbisa maaltu itti addee? Ani maalitti hin beeka warra Sayidiin oolee shabakumarraa ono oollee ho'i giseen ifin dhufee shabakaa seenee ilaalu kunoo Yaasin giseen garsiisu. Baaswoordii irraa jijjiirii YouTube akkaawunti maarree jeeti Google na fide. Osumaan inni hundi kuniin Yaasinii kannee. Giseen itti kannuu kunoo laalu yuutuubni gisee yuutuub keessa seenu ammaas akkuma Yaasin ta'e san akkasuma ta'e. Asumaan takka illee linkiis ganamaan kana mucaa telefoona kennine. Ittiin kannine isa hirriba irraa kaaneetuma fatarreetuma manarraa baane manaa onoollee irree. Ganama gisee ilaaltu nama jira xabii yeroon boodarra si ilaalte yeroo kam. Xabiidha yeroo manarraa ba'u deemu osumaan viidiyoo ilaalu jiruutiin ba'e. Duba maali maaltu maal jedhee maali rakkoon isaa? Wayi teenya tana mee yoonuma dhiisan bareedaa dhiisee waan hin dubbadhu hin qabu. Wallaahi billaa amma ammatti na cite taa'uu dadhabni akka tokkoon jijjiira wallaahi laazim gisee akkas na jettu maaluma rakkoon. Dhiisimee walla waan dubbatan hin qabdu dhiisimee astaghfirullah. Haa linkii akkamiin nama erga linkuma tana tuqanii fi silaa isa gisuma deebitu yoo linkii tuqxee isaa linkiin tuqe beekta. Numa shabakaa irraa hin oollee taami. Shabakaa irraa hin oollee telefoona Yaasin keessa dhufee yoo kalata tuqe hin beekne malee shabakaa irraa hin oollee maal taateeti ammumaan tana mana ol seenneetumaan arkee hoo mana Googleuma irraa na dhufte baaswoordii kee jijjiiree ogguun ni jijjiira jee Yaasini kannee seenu hin jirtu ogguu Sayidii dawwallu imeelatti ergina seenuma jira kun ilaa ammaan tana laaptooppiin lallaalu jira jee Sayid dubbisee amma reefu Yaasin. Hamzatti ergaa haa Hamzaa wanni jiru sanitti isatti ergaa haa yoo onlaayinii irra jiraatan garuu yuutuubni onlaayinii irra jiru jaabarama. Inni onlaayinii irra hin jiru Hamzaan. Hamzaan onlaayinii irra hin jiru. Kalaasumaatii miti yaabbileetiti ati hin boo'initi waan takka illee sabbarsiise adiidhaati. Wayii maaluma isa rakkoo rakkuma tanaan na dhibdee bara filan. Na dhibdeen illee yuutuub nama hedduu numeera nama takka hunda dhiisaniituma kanuma keenyuma kanarratti as xiyyeeffatan. Aywa yuutuubni nama dhibba takkaa yuutuuba meeqaa jira keessan kana maalumaa bu'ee maali ajaa'iba natti ta'u jira baranti lamma. Mumkin fi haaja kala wooma namummaa isin kataattalu jiru malee zimbiloo miti wanni kun woomaa jira malee. Akiid homaa jira waan ittiin beekee haadhatiyyee. Homaa jira malee namni takka eessa lama nama deebi'u maal jechuudha. Abdii nama kutachiisaa bara kanatti haala kanaan eenyu dalaga. Dhiisuudhaaf barammaan booda yuutuubumaa makaanis yoo fi hin deebine taate irraan booda yuutuubumaan dalaga jeenuma ittumaa yaadu jeetiin murteessee jira baran. Abdii nama kutachiisa maaliif takka wasaa takka akkasitti isinii wanni ta'e isaan kutee ayyee sabbattan bira kuttan arraan tanaas tuzee kanaan dhufan ayyee jireenya kamitti sabbartee jiran. Wayi dhiisime numaan laala booddeedha. Maatii miti ati amma waan takka illee yaaddee wanni hin jeeniiti khayr inshaallah ganama ganamaas bira dhufnaa rabbi khayr yaa godhu inshaallah ni deebi'ee rabbi inshaallah biiznillah du'aa itti goona. Inshaallah ayyee. Akkas hin cinqadheetiin si bilbila khalaas inshaallah maatii mitiiti wanni ta'e. Brank brank brank. Brank. لا إنما والله إنما والله برانكينا والله برانكينا والله وبالله ربي سديس والله وبالله يا مستريع والله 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 أنا سكم خيتي خلنا ترفد قسما بالله يا عيانكم خيتي خلنا ترفد سيدي في ياسين نرد لك والله لازم برانكي سرد لغني ايه والله لازم باسوردي سيدي وجهتي تراجي جيريتي وغني فينا اسدو في مره اكونت رانجي غزي ريفو تليفون اسدو بس انا مره دوغا والله دوغما يوتيوب خي بدي جي اماني سيدي في نك ولتي اسان دايني برانكي نغورو جرا haye akkasi kaasee ayyaana gaafatu jirtiiti irratti wali biraankii godhi naan jee wallaahi isumaan naan jee. A'uuzu billahi min shayxaani rajiim. Namaa bifadhe. Wanni ismee akkana barbaachisuun hin beekaa walla daqiiqa 5 dura garaan kiyya kun laala kana dhaadhaa na jee laala akkatti hin bo'atamaan fiduu harkuuf ta'eessa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله بالله تبت نتبر لا أكتب كتب تاني بلبون نقيس أبوه ما ننفنير عنين جرا منيران عمينان اتدول نانجان تدول تدول إن كانت ما الترحم بس اللبون نتنقل والله لازم ربع أما تقول لا يرهنجروا أنتم نخي Injiru kan seenne bar waintalli ismee wallahi khair inshallah dhiifama dhiifama wallahi ani ay wallahi sirratti illee dalaguun kaane leennoo hanqana birifachiisuun hin beeka laakiin reefuun tana yeroo ni fi yuutuubaatu wanni ta'ee mee siif hin deebisin jiru sanarraa dhuga wallahi dhugumaa yaasin yaasin ibisa idool dubbisu jiranii an osoo viidiyoon maramu jiruun si jalaa haase aslan viidiyoo sanuu quban qabu ni agartaatu biraan keessatti yaadana wal taa'aa oolan. لا إله إلا الله. وما تنت خلاص أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أنت والله وبالله أنت أنا لو تتون مامي خلاص ضروري عادي. أنت حرامتي. أنا والله قسمة تير فما والله يا رد لك إبراهيم راغب لنا نانجاني زيد دلك نانجي قام بيوان. وي لا لا والله لازم أني كان لا أبدا أنا آمين على أبدا تدبي كذا كذا تبر قديم باولين سين والله لازم أبدي مرات دي خلاص يوتيوب ما أنا دلكم إن شاء الله ويوتيوب جو مكان أون بتجرا برا. دي فما والله آمين أبي منير عندي دي فما جين. دي فما سنين جت تجر. دي فما كان أنغونو دي فما كان تنبين. برانكي أكنا مو أني نبتي والله لازم نتي أكنا مركانا لا وأنا تجر الجنة دامني أقول سير قبان تان أشوف تان أسكت أكم تان أما يانو إن تاكسي بربادو جرات بس ديسو فيديو ديسو إنجي بس لا عادي ده عادي وما تي انت خلاص في سامان وما ركون والله دي فما يوسف نانغون إن قاعدين لك صوت دي فما لا والله انت قولي دي فما عادي ما ركون كبون بس رك ما لي دلهم جيت وما لي ما ركون كبون عادي يلا أيام تاني توافي كده كان ردفتت تندنا أيام تاني نقول أمازي أيه خلاص يلا قرقران دي فما نقوله سيقول والله دي فما سيقول تنجرو أنا والله أيام ديك عشان درا قنص دبيسنا كم خيتي خلنا نجرا تمام فيديو سنركف تي سواء إني ورورتي أيه تمام مامتي عادي والله لازم أنجانا رفض ما تركته كتاب بها جرو عادي وما دلالان تنيا وتنو ما جرو وأنا كناتين قردي أبدينا مختلف لا أني سؤال قسمتي نبدي هو تديون جنا يوتيوبر تول بيو جيف خيسا يادو جرا برانك نانجان سيدي فيها سنستغفر برانكو إذا برانكو ما تقولتنا دي إذا هو ما يصير دي بنام بربخ كم بوف تمشي جيب كم يقدر ركضني والله لازم والله كسيدي فما يجنا قلت يلا أيام تاني تيم بالبلا وزور تفتح ديك عن سندير إني بس نجار نابولا أي أنا جبولي أي فما سيبوني ترى أي حبيبتي واه أيان أيان سندي سواتيس يوغا يا ربي خسف على نيتي لا Sagaleen tiitiif waan ni jira miti. الرقم الذي تتصلون به لا يجيب في الوقت الحالي، يرجى التيمين جاني. اوكي رفون دبرين ليس سيدو ايه لا رفو زادنا زادنا كم ساعة ترى سكتي ترى ما بتنا. الو ايام كلني رد لقيت جراتي كنجي بوردو ولي صفوان التيمي تمام صوت متي بر يوتومني مخانوس مقالي وران جيرتي اخو متتيتي يدتي بولي ددمني جين. ايوه وين كيري كلني نب هنمت لا سيتني من جاني بروكس جيني وجوسي ندولت لك تايس الرايس مرة ساعة جت وقوم الريبة راحاتي أنا ما انقعتو سيرو ما خاتي أنا مو إيشتي إيش بالولا يعني تليفون سيو بالبلتي اسمه منو ميراو يوني تلقى تمام. يلا يلا كنغاري يلا صح. هيا hordoftoota kiyya ta'ayyaan marroodha. Boruun itti daa ayyaan Mahmad ayyaan marroof maqaa jaarsaa maqaa jaarsaatiin maqaa chaanaala. Boruun itti dabala keessiidha hanqasuuf naa hojii tura hanqa boruu. Hagguu sayiditti meesiin yaaddootee bilbiltee hogguu meesiin bilbilteen akkumaan kuulanii rifachiisaan rifachiisee biraan kijaanii walla biraan kun nama aadaa nama rifachiisaa rabbiillee dhiifama naa godhu isinillee asumaan dhiifama naa godhaa hanqa boruu laqxaa hanqa ayyaan itti da'u nagaan naaf jiraadha. Hayyeegaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa dhiifama naa godhaa duraan ayyaan Mahammad Jaartii marroo irratti biraankii kanaas dabalee hojjedha seetii yaadee laakiin ayyaan anaa bakka biraa yeroo bilbiltee na dubbistee tanumaa tana keessa osoo biraankii irratti hin dalagin wal agarree isiin hafi saniifuu na kakachiisti waan isin na kakachiisutti sayidillee bilbilee ayyaanatti bilbilee itti himee akkana akkana chaanaallisii akka tokko jalaatee jeenii jira hogguu isin bilbiltu laakiin waan na kakachiistuuf jechaan biraankii kana irratti hojjetinii isii dhiisee maaliif kakachuu biraankii jee kakachuun haraami saniifuu waan isin na kakachiistu malee nan amanneef jechaan isirra biraankii kana hojjechuu dhiisee kanummaan kuullanni kunuun gahaa saniifuu dhiifama naa godhaa yoo nama mufattan viidiyoo kana keessatti walla qiyaasin irratti sa'a takka dura gad lakkifame ta'ee ilaaluu dandeessanii jechuudha. Hogguma sanii anis osoo inni biraan kan gad lakkifame isa booda sa'a takka isaatiin gad lakkise jee kana isaan irra dalagee halkanuma san zamuma san keessatti jechuudha. Saniifuu dhiifama naa godhaa yoo mufattan hanga biraan biraatti walitti ibnu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.